Jala cipti mati isan jechu nama fayya kabu di isaati. Ani kajete, ani haka kamal aske sejiran dagaya. Wanan kamali njede bara bara na de vise bar denga da de vise imbeka gorsarra. Wallahi gorsarra. Gorsarra selimara itinagogo gejeda. Naman arrafsini, wahai naman kasini, wahai naman dubbatini. Hamza anis kanu majeda jechu. Namni hundu kanu majeda. Hamza nu amma guyyamatoku wallahi billahi. Ugaika dagai Haidar wallahi billahi tallahi ana ma mana rabbi kaza jirajalan guyama tokko ila dagai ila namma azira kuno guyama tokko ani guyama tokko yo kamalin kingi kamalin jechu kingi kamalin guyama tokko nama gabbate arrasite Gota kiya jadi ini jiratnya ada akhiran atau itu sini gak betul. Ani kajet u, nama tu kina inis hajiratu, nama ni kamu hajiratu kanu jenne male eh, kamal hat da gota nama nu arab se, wale cuma dalagi wang gota cuma dalagi jadi embeku kamal ini nama nu lagu sejare fi namni yo annama wallole azjala de men arrafsu akkan arrafse qiyama itina gafa tam surra komiti yo an kamali nille badira jira badira tigu yamatok wallahi gu yamatok u yamatok karkare jira dellen anatu itigafa tam anatu jallisena tu balle zakka sinjetta sani sun sani kanafi wanni godu qamnu Haidar wanni isin hun dayu damwan media kanarra duftani ashan dabjetani Haidar mo wan duran in qamne fidajerta Matam man Haidar itu, wan during kamu nih hidayah. Sedur nama Arab situ. Amal liki amal agarit. Itilah. Kanaf. Nama oleh Arab sina. Nama Arab sulle. Duba dem tani in Arab sina. Irada. Abadna. Ini kan arga tega hamara gadi bayi nama Arab. Gota ke ne timud dijanin. Jaba ke ne timud dijanin. Ira ke ne timud dijanin. Gafa kana kaisa de garus ba ejira kasi de garus de garule ba ejira gafa kana malta namni hundi isa ka wal arab suta jechu akke ebalu arab setti anis nam arab se folo gutti fadde de bi fasani inde ma jechu isi wori fakkenya na mata ta kun wori nam afamu latani oromo kana fis guma cha kabdan duga dubatu da oromo kana guma cha gudda kabdan arsa gugurda ka faltani jirtan hayyo tabgide hayyo ni hidamani la ka egize hayyo ni jirtan ille wallahi rabbi jaza sini hade wangu gurda ambab dala dane jirtan Haidaro yo gadde bitani hade wani jolle nin jenne wol jettani wol arrafsan yo mo wol tikkesdan him barbaaj sunu rawon de karane gam ana mazalati akanam ni kamali jajan arrafsu fan kamali nguya to kole nin jira dusila mush kamali annam ni arrafse najaja te fi mit kamali miti enu ni le nam ni najaje le na wol nin jira cisu enu motu yun arrafse fi le wol nin jira sigale nama tokko nama tokko akka namaati tahajiraatuuf da'waan humna gochi humnaan ta'u kaleessa fakkeenyaaf ijoollee suni sirbiti ijoollee sirbitu dibbee dhooftee sirbaa turte dibbee dhageennee jennaan gabbaanee akkamitti sirbanii nu waamanii jenne gabbaanee dhaabsisuu qabne biraalii tuun wallaallee akka namni biraalii ta'etti dhandhee ijoollee san dhaabsisaa jenne ijoolleen hin dhaabde yerooma san namni kenna nama diin jaalatu malee nama diin jibbuullee miti. Hatta namni kenna kafirin len din afon taru sinigale din kana garte balle sun barbaadu rabbi jaza sani adebu kanavi qero namma ci sirbulle kamanu molin amma sken setaw kamanu wolin dawa da gefa to kama gize nu garte rakane support ni godu jeccu qero kun ni qero kana leji bile badi keni nevi rakko ke sa isa difne birade mun nutin tolu anta hef obolo wanke na gorsine rakko isan ke se jirasan ke sabafne walin jiratun wan barbaachi sufi bifasani walin jiran yecha kanaf kamal mo firi jalat amal kamal izni himwan kamal firi jalat kamal in jalanne timit kashellu kamal firi ta u jalat lolan jalat arin jalat cinqamun jalat kamal bifakana walin jiradda kamali ni morome njala tu kamali ba kenya morome kana njala tu kamali bifa kana na mama le sati wali njira tan gafa kana rabbi ofe guya to kocha
rabbiin nama yaadaa isa godhe sirraa'uu danda'a waan ta'eef bifa kanaan osoo waliin jiraanne nu kijibaaf kamaaliin waliin jiraataan jiru huffummaaf dubbii laaquun kamaaliin waliin jiraataan jiru kamaaliin badirratti jabeessuuf waliin jiraataan jiru yoo keessa keenna onni akkanaa jiraate wallaahi nutu balleessaa jira dhugaadha laakiin nu kanaa miti bakka san hin jiru kamaalillee dhaabatuu qaba yeroo hunda kanuma ittiin dhaabadhu. Nama arrabsin, nama tikkeessin, namnu yoo si arrabsi obsa baradhu. Tiigalee kanaaf kanuma isiniin jedhaa amala gorsa amalatu hinjifata waan taheefi gorsa amalatu hinjifataa amalli kuni hargiisa namarraa gartee gasiimmoo hadhaawa jedhanii amalli abbaan dhiisu tulluun hin godaanu jedhanii amala olii kana waliin beennee nuti ijoollee ilmaan tokkooti, ijoollee Oromooti, ijoollee biyya tokkooti amala olii beennee waliin jiraatuu qabna. Kamaalilleen daffitee nama arrabsuu, nama abaaruu hin barbaachisu. Yoo namnu si miidhe ilan miidhame jedhi akkuma amma gartee Hamza himatte kan Hamza himatu gabbaanee si gaafan ani bar gaafu dhiyoo hin beektaam ijoolleen onno jajjattee jennaan sakkaanaamii waliin jiraatuu mirga qabaa jedhe. Anuma dirasii waliin hin jiraatin naan jedhan. Ani mataaki waliin hin jiraatin maa waliin deemta naan jennaan an sakkaaraamii waliin deemu mirga qaba jeen harka qabadhee waliin yoo deemu minim shiggiree loomu xaataan qabu abbaa fedhe waliin jiraadhee abbaa fedhe dhiisuu hin danda'a mirga kiyya namni dirqiin kana waliin jaaladhu kamaaliin jibbi naan jedhe kan kamaaliin jibbuu hin danda'u sinii galee biyyarraallee asirraallee kamaaliin waliin maa deemta naan jedhina haasawanii jiran gugurdaan marti ani kamaal kaadima kiyya dhugaa isinitti yoo hime kamaal kaadima kiyya nama nakaddamu. Nama anaa miti ulamaa akkaddamu. Barana Sheekh Usmaan Durrii guyyaa meeqa fuudhee hajaa isaa bakka inni barbaadutti fuudhee geesseef ammataan kiyya gizee inni akkasii miidhamu san jala rakkataa ture. Babboo musha waraanee deeminii rakkoo sirra gayaa hin miidhamtaa ati nama jiruu kee jijjiiratuudhaaf biyyaa baate jedheenii itti dubbataa ture jala dhugaa dubbatuudhaaf. Ulamaan isa bichaa miti fakkeenyaaf ka ofii arge isin hime malee. Rakkataa bakka rakkatetti mushoora ofii malee gaazii ofii gubee geggeessa. Kana yoo dubbannu dubbii laaquu fi miti akkaneef nu arrabse Abuu Muwaaz. Dhugaa jiru dubbanne. Waan jiru waan argine waan ija keenyaan argine dubbanne. Kanaafi waan kana ta'eef kamaal fayyaalummaa keessatti nama qarqaaruu keessatti adda durummaadhaan. Yeroo hajjiitiif umraa bilbila isaan atu kaasa yeroo dheeraa. Dhiiraaf beerri itti bilbilanii amma mataa isa bilbiluutiin an kasaaraa keessa gala beeka. Wallaahi heedar. Bara baranaa kana maqaa isa bilbiluutiin meeshaa nyaata dhugaatii bitaa jedhanii meeshaa sanatti nuugee isaanii birri isaan naan kafallee gammaatitti. Isinii galee gizee namni isaanii rakkatu namni kamaaliin mataa dhukkubsu nauma kenna. Gizee namni xiqqoo boqonnaa argate immoo as gara galee kamaaliin illee kan mataa weeraru nama kenna. Kun wanni akkanaa kun hin barbaachisu. Nu kana argineef kamaaliin waa jenna malee kamaaliin baannee oo mataarra nuuf fincaa'ee deeme nu rakkoo keessanii miti. Rakkoo keessanii miti nu rakkoo nurraan hin geenneef waliin jiraanne kamaalimmoo nu waliin jiraataa nama arrabsuu hin qabu nu waliin jiraataa nu saahiba isaa ta'a nu nama gartee gasii isa waliin jiraatu ta'a nama arrabsuu hin qabu nama arrabsinii bifa kanaan namni waliin hin jiraatu kana dura illee si himaa ture namni namaaf nama hila namni yoo si arrabse yoo si xiqqeesse nu'uuf nama hili ebaluu waliin jira nama akkanaa waliin jira. Jedhiiti nama arrabsitu kanneen irraa of seeri siin jedha ani kanuma jedha wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Yahya amma kamaalaa dubbatu wanta akkatti ofana godha ani yoo kamaaliin dhumatti jibbaa isa qabaadhee waa'ee isaa haasaa jiraadhe wallaahi rabbi dachisuu beekadhe inni natti ragaadhe mindaa isaas naa kafalu ani kamaaliin bakkiitti wal'amne akka isin jettani waan amma isin jettan kana hunda lafatti beeka kamaal nama kaddamaa nama kaddamu. Kamaal namaafin rakkata rakkata nama faayadhamaa hin dhamaa garuu sun waan biraati waan lafarra jiru miidiyaa irratti osoo inni dhufne illee an haasaa ture kamaal yoo miidiyaa gubbaa dhufu nama biraa ta'a lafarratti ammoo nama amma sirbas gubbatti sirbu kadhani an isa biratti hadiisaaf quraana malee wallaahi hin dhageenye makinaa isaa keessatti waliin nyaannee wajjiin dhugnee jira anama waan biraa illee miti yoo itti balleessillee uummata irra dhiifama gaafadha akka mataa kiyyaatti amma waan takkatti qofa. Amma yoo haasawu irraa baanee akka eegale lammaffaa ammoo akkuma darree darasaa jedhee yookaan garee shahaadaa jedhee akka jira kana arabsine kana qofa waadaa irraa galcha. Ana asuma irratti gabaabsaa waan barbaadee dubbatu Abuu Yahyaa isinitti kennadheen.
Ayye kamu ati mira ke sabai mira ariti wan dubatini mira tasgabiti wa dubat jazakumullahu khairan baraka rabbi ya godo. Ayye assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Umanni anulage fatan kun ka wayada kanatate kana hubatu fuftani ufada galatoma ani hundafu kabaja kaba kanati dulus kada kanati darbus kada kana darbulle nabirat kabaja mada ani wa hunda asoftani jirtan kana mara asoftani lenfedu laki won ana asawu ira barbade tokojira taate taate ra dubatu kaba wanguyan jirura dubatani wan tare anguya kalelle waye darasa darrele njene waye garasa darrele njene wan sanimit dura namni ododuga waliyane diro namni kumami dama e gami damni nama bare e namni to kodu kubsate oda me yala sabarbachisa yala ni ka ani tinin formata ti deman ana isinit gabbe jarana anim mukorame mirga kiyatu tukame isin kesate ade ani wan to konama mine hina ne nachi sifne sinigale mali fakkana taa maltu akkan maltu akkana taa mami dama isinin jeda de male takale qota rakko kalena ti dubbadda jecho kiyami argitani wanina arses wanina maraches malif takale kasa madakale malif wan kale angot wan kale ani au kale shahada wajadu abu muazi wali naga umnejira gasti mana isasi ini abu yasir bakajiru tinaga wali njenne wal jajabesa wal bira dabada mana kele yo banin dufana njeri abu muazad dandem nekar alulukun sini gale hatta sumaya wal lule video wali dal waraba ture mana kam aman kar goti tuwali nasufne wal naga wal gafane adda demne malif arra wani kale ajandata malif wani kale arra nati dulam wan kaletif kaata kamal mal tayman jenni mal tu samude tayman jenni kanatu na arsa ani garatu wan gotan wan godu kabdanis wan jechu kabdanis isinu jettani ani wan nama mi dem kabu jaran ani umman kullak amanti te nanu di si amanti te sani miti jeden amanti tiya islamu ma kanan isin cala barete be ka jeden inna dina inda allahi islam amantin kana calu amantin filataman dinin filataman dini islama kana jirutu aske sana tesis akadibati amama la fanukai areda la fanukai jadani na tikotison kuni isinu mafu garin tahu hordoftoni amanti muslima wa kana kanara odof kosatani gari jechu barbadi amantin nam arab saje tu takalen jetu jarar umata muslima tu wala arab saje dan arab saje Sheikh na Arab sajira bintul Islam na Arab sajira ma amanti kam tu na Arab sisisa narata me amma he daru daqata ti asida ta wa me kawa me ka dubata duga dubata bare dari anima kanale kasu number ba chisu jaza rabbi sin yakavalu taate taate ani dugatti malje de bar hamilen kabu sutti nan famtan Opsa ani opsu mida kanara marata na seta male. Sheka bala na mana arrabsa sura kia gagara galche. Mana yala fidei kama kia nam amaliya gosi siyan. Arrabasa ni awaye midi atira kubanka wad. Aha wan kesa kia na chapsu. Sheko ta tena adamse. Sura walinkana anjere namni kurrabbi rasulia. An sheko ta adamsu. Abu ya ya gafadu. Bilbila isani onati bilbila njala klasu tabutu marifachisa. Narifachisan an shi amini bro walin ture sura walin inkane adamse shi mama zaburin kadama ture makina te oli gadi ndema ture sura walin inkane chachaba sura ustado ta adamse walin ka wajanka bwan tarana makasi timitan nama sura famous wedu mitan famous walin ka sura famous hajanka bu wallan mali wan qalbi na macapsu kesa na macapsu na manjetan sheko ti te santanam ni dildila jalati gate tiketin irra thare jere tiketi mure galche shekoti te zanshanta irra mana kae male famous uf kadde tin sura walin kanyan rabbi soda da nan zulumina yo wanan kabu nisir bajetani tin tiketsan arabsa tunujiti asir ballen sir bani matansa
Odo ani bertolak sini datin oleh diro. Malay dar mata kiri ti tolan olehan. Walim bayinu kilometer daerah si walin indem ni musyawarah nak kembali. Guru masih dah gayami. Ambar nama mesha ufi walirakate funduk abaji fari getari ani alim.